الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا برمضان وجعل العشر الأواخر منه من أفضل الأزمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الأنام وأفضل من صلى وصام وسن التهجد والقيام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. واعلموا عباد الله أن أجسادكم على النار لا تقوى، وأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، هذه أيام شهركم تتقلص، ولياليه الشريفة تتقضى، شاهدة بما عملتم فيها وحافظة لما أودعتم. هي لأعمالكم خزائن محصنة ومستودعات محفوظة. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، ينادي ربكم: يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ufillee isinillee sodaa Rabbi dhaamaa. Rabbii keessan sodaadhaa, xaacaa Rabbii keessanii dalagaa, halaala isaa hallalchaa, haraama harramsaa, waan inni isinitti ajaji dalagaa, ta inni irraa isin dhoogge irraa fagaadhaa. Beekaa obboleeyyan kiyya, qaamni keessan, jismiin keessan ibidda jahannam ba'aan danda'u jechuu beekaa. Ibidda mukarraa hojjetame ka addunyaa kanaayyuu qaamni namaa ba'aan dandayu, ka dhakarraa namarraa qabsiifamuu deemu danda'uun hin dandahamu beekaa. Ar'a duniyaa keessatti baqatanii ibidda jahannam ar'a baqadhaa. Irra caalan karaadhaa karaa nabiyyii keennaati. Waan isaan nutti hin dhufan isatu bareeda. Irra fokkataan waan ilmi aadam dalagu waan shari'aa Rabbii keessatti ragaa tokko malee dalagame. Kulli waan ragaa malee shari'aa keessatti dalagame, waan guyyaa keessa dhufe, wanni guyyaa keessa dhufe marrinuuyyu jallinna. Namni jallinna dalage ibidda jahannam gala je'an nabiyyiin keenna sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal muslimuun, ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubarti, guyyaan keessan gaariin gabaabataa jira, gaddeema yaa'ee baqee akka saamunaa isinirraa dhumaa jira. Halkan bareedaan keessa dhaabattanii qur'aana qaraatanii Rabbii keessan kadhattan isin jalaa gaddeema jira. Isinitti raga guyyaan deemaa jiru, halkan deemaa jiru. Waan isin keessa dalaydan isin irratti raga, waan isin keessa kaayattanillee isin jalaan balleessu. Khaznaa keessani hattuun hin fudhattu, dandi'aa'ee achiin badu. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، fudhatuu jirtan guyyaa gaafa kulli lubbuutuu waan duniyaa gubbarratti dalayde waan gaarii ka isii bira dhaabatu argitu. وما عملت من سوء، waan badii dalayde, hamtuu dalayde ammoo، تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، osoo haga bayaa seensaa zamana dheeraa, lafa dheeraa badiin an dalaginarraa fagaate jechuu gaafa namni hawwusani waan Ramadaana keessa kaayattan argatuu jirtan. Gaafa Rabbiin isin uume, ka har'aan isin gaye, shari'aa isinitti buuse, lallabee akkana isiniin jechuu diiru: يا عبادي، إنما هي أعمالكم، yaa gabarrantiyya, yaa ilma aadam, yaa jinni, wanni isin argatuu deemtan sha'anin qissaan. Hujii keessanii beekaa. Jazaan ar'aa miidhan hin jiru. Namatti hin dabalamu, nama jalaan hir'ifamu. Akkas jechuu jira guyyaa qiyaamaa. Waan duniya irratti dalagattan argatuu jirtanii. Ani duraanuyyuu lakkaaye guutuu ol isinii kaahe osoo isinitti dabalee isinirraan hir'isin. Faman wajada khayran falyaxmadillaah. Namni waan bareeda jazaa ufii argate anuma haa galatoonfatu je'a. Natu isa waffaqe. Dalagaa khayrirra natu isa dhaabe. Waman wajada ghayra dhaalik. Namni waan badduu arge ka khayrii dalagaa ufii keessatti hin argatin, ka miizaanni isaa dhufe ka siraaxarraa dabruu dadhabe, ka kitaaba isaa harka bitaatiin argate, ka ibidda jahannamitti kufe, falaa yaluumanna illaa nafsah, uf malee nama biraan aalatinii ja'a. Homaa isan miine, homaa isatti badiin dalayne, waan ati dalagatte tusanii waan ati dalagatte sii kenne malee ani miidhaa sitti hin dalayne, ana malee uf malee nama biraan aalatin, nama biraan komatin jedha. عباد الله، إن شهركم المنقض من أظهر فضائل العشر الأواخر من رمضان وخصائصها. Jiini keessan deeme. Gaafa duraa guyyaa tokko jenne, eegasi tokko sadaffaa jenne, 10 dabarsine, eegasi 15 jenne, walakkaa dabarsine, eegasi amma har'a guyyaa keessa jirru ammoo lama sadaffaa jenne, harka sadin dabarsineeti. Guyyaa 9 qofan nutti hafe. Ka har'a keessa jirru wajjiin guyyaa 10tu nurra jira. Guyyaan kurnan boodaa kuni guyyaa bareeda, guyyaa ji'a ramadaanaatirraa cooma tahe, guyyaa ji'a ramadaanaatirraa mataa tahe, guyyaa ji'a ramadaanaatirraa keessa jabaatanii. من فضائله أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد فيها فوق ما كان يجتهد في غيرها. Sadarkaa guyyaa kurnan har'a takka jennee jalqabne kanarraa nabiyyiin kenna ashrafni khalqii Nabi Muhammadi in tattaafata, in jabaata. Bultii 10 har'a nu takka jennee jalqabne kana keessa qiraatii qur'aanaa, zikrii, sadaqaa, khayritti nama ajaju, hamturraa nama dhooggu, masjidatti galee itikaafa taa'u, waan ji'a tari bultii digdamman keessan dalayne dalaga. روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Nabiyyiin keenna in tattaafata jetti haati teenna Aishaan hadiisa Muslimiin. Kurnan booda bultii 21rraa in jabaataa jetti, waan ji'a ramadaanaa bultii 19 yookaa 20 tari keessan dalaganni dalagata jetti. وتقول أيضا: كان النبي صلى الله عليه وسلم، كما في رواية البخاري، إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Yoo bultiin kurnan booda ji'a ramadaanaa seenu marxoo ufii jabeeffata jetti. Marxoo jabeeffatuun namni waan jabaa dalaguu barbaade qabattoo ufitti jabeessa, marxoo jabeeffata, yookaa ammoo dubartirraa fagaataa, shahwaa isaa ka gara'aa ka farjiitirraa fagaata. وأيقظ أهله وأحيا ليله, halkan isaallee in jiraachisa jetti. Qur'aana qara'uun, dhaabatee salaatuun, zikrii godhuun halkan isaa jiraachisaa. Halkannan kurnan yookaa 20 dura dabre keessa hirribaa fi ibaadaallee walitti makayaa. Rasuulli bultii kurnan boodaa kana keessa ammoo ibaadamaaf halkan qulqulleessaa. وأيقظ أهله, warra ufillee hirribarraa in dammaysaa, warrallee cibaadatti kaasaa hijettiin. فينبغي، عباد الله، على المسلم الجد والاجتهاد في عبادة الله. Maarree anasii warraa wanni barbaachisu jabaatuu nu barbaachisa. وألا نضيع ساعات هذه الأيام ولياليها في اللهو والعبث. Bultii coomtuu babbareedduu, guyyaa bareeda, halkan gaarii bultii kurnan kanaa taphaan hin barreessinu, taphaan hin balleessinu, shugliidhaan hin balleessinu, magaalaa keessa naanna'uun hin balleessinu, waan adda addaa taphatuun hin balleessinu, hirriba baay'isuun hin balleessinu. San caalaa macsiyaa dalaguun, nama faahamatuun. Addaan nama ciru'uun, zulmii faa dalaguun dabarsuun hin barbaachisu. Fa inna almar'a laa yadrii la'allahu laa yudrikuhaa marratan ukhraa. Eennu beeka, eennu waraqaa harkaa qaba? Bultii kurnan bareeda waggaa itti aanuu in dhaqqaba, ani in gaya jechuu eennu beeke? Biikhxixaafi haadimi ladhaah, yoo mittu mi'ichi kuttuun mi'aadhaa yoo duuti nutti dhufte beeyna. Wa mufarriqil jamaacaat, addaan baaftuun maatiidha. Wal jaalataa lamaan ta addaan baaftu yoo nutti dhuftee nu qabatte maalin beeyna? Fahiina idin nandamu haythu laa yanfacu nadam, eegasii seenan nutti dhufa in yaaddofna guyyaa gaafa seenan wahii nuun finne. Ar'a duniyaa jirra, duniyaa keessatti haa jabaannu. Ta ar'a beeyna malee ta boruu Rabbii tokkocha malee namni biraan beeku. أيها المسلمون، ومما كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص عليه في هذه العشر، والنبي كن إتي جباتي فتني دلق إراي بلتي كرنن كان كيسا، الاعتكاف في المسجد تفرغا لعبادة ربه وتحريا لليلة القدر. اعتكافا مسجد كيستا هل كان اللي guyyallee ibaadaa Rabbiitiif, Qur'aana qara'uuf, zikrii godhuuf, salaatu'uuf masjidatti qulqullaaha. Nabiyyiin keenna maaliif akkas dalaga? Laylatal Qadriin osoo an ibaadaa godhu narra dabree thawaaba isaa dubbatame san akka argadhu jechu'uuf. فالاعتكاف في رمضان سنة فعلية. I'tikaafni masjida keessa taa'anii sunnaadha. Nabiyyii keenna dalage. Haga duniyaa jiru Rasuulli taa'e. Bultii durallee taa'e, ka garaachallee taa'e, eegasii ka aakhirat taa'e. Wa'takafa aswaajuhu min ba'dih. Eega nabiin keenna duniyarraa deemanii dubartoonni isaanii, haawwalni mana isaanii i'tikaafa taa'an. وحكى أهل العلم الإجماع على أنه مسنون. Warri cilmiidha, ulamaani, sunnaadha je'aniin. I'tikaafni karaa Rasuulli dubbataniin ta'uu qaba. أن يلزم مسجدا لطاعة الله. Haasawaaf, warra dhiifaaf, nama hamataaf yookaan waan adda addaatiif masjidatti hin dheessu. Ibaadaaf masjidatti dheessa. Duniyaa waggaa guutuu ji'a 11 shaagalamee ol qabee qaqqabee bultima kurnan tanallee taatu ija tiyyaan, gurra kiyyaan, qaama kiyya kulleedhaan duniyarraa qulqullaahee munaajaa Rabbii kiyyaatiif qulqullaaha jechuudhaaf masjidatti galan. ولطلب أو تحري ليلة القدر التي خصها الله تعالى بخصائص. ليلة القدر هل كان صدركا قدا قبض، يوكا هل كان ملك ملكي ربي إسي كيس دبرو، يوكا هل كان إسي كيس دجير ربي ملائكة ربي تندبتو. هل كان سنبر بادا، هل كان صدركا قبض، هل كان بريدا، هل كان إسي كيس قرآن ربي لوح المحفوظ الرا بيت العزة بوفمي. إنا أنزلناه في ليلة القدر. نقرآن كان جملة واحدة هل كان قدري كيس بوفني ربي جدي. هل كان سنبر بادوتا أن تكا هل كان صدركان سيكنا لما التي وصفها الله بأنها خير من 1000 شهر. كربين كنا هل كان ji'a 1000 ibaadan isii keessa dalagame caala jedhe san barbaadan. فالعبادة فيها خير من عبادة 83 سنة. عبادا هل كان سن tokko keessa godhan birriin takkittiin halkan san kennan 10,000, 100, 500, nama tokko faxarsiisan, raka'aa tokko salaatan, Qur'aana juz'ii tokko fuula tokko godhan, subhaanallahi wayta takka jedhan, laa ilaaha illallahun wayta takka jedhan, khayrin nama tokko itti ajajan, sharrin nama irraa dhooggan, dalagaalee akkanaa ta waggaa 83 ol dalagamte irra halkan tokkocha san caala jechuu ma'naan. ثالثا، التي وصفها الله بأنها مباركة. هل كان ربين كنا هل كان بركاتي جئ وصف سن برباد أف مسجد التقلا. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، إنا كنا منزلين. نبوف نجر قرآن كنا هل كان بركة قبض كيس سجد بركة هل كان سني ترى. Dalagaan isii keessa dalagan dalagaa ji'a 1000 namaa caaluunuu barakaa barakaa oliiti. Halkan barakaa san barbaaduuf namni Rabbitti amane masjidatti gala. Raabi'an wa annahaa tanzilu fiiha almalaa'ikatu warruuh aw tanazzalu fiiha almalaa'ikatu warruuh. Afraffaa halkan malaa'ikaan Rabbii bubbuutu. Ka Jibriil keessa bu'u, halkan baraka'aa, halkan malaa'ikaan Rabbii dachii dhiphiftu, halkan malaa'ikaan Rabbii rahmataan bu'an, halkan malaa'ikaan Rabbii warra dowrii qara'u ka Qur'aana qara'u asirraa marsanii samaa'iin gayan, ka Rabbiin keenna hikmaa ufiitif buusu harkan san barbaaduuf mu'minni masjidatti gala. Khaamisan. Al-laylata allatii wasafaha Allaahu bi'annahaa salaam, halkan Rabbiin keenna nagaya jedheen, halkan san barbaaduuf mu'minni masjida taa'a. Ay saalimatun laa yastatii'u shayxaanu an ya'mala fiihaa suu'an aw adhaa, halkan nagayaa, halkan shayxaanni isii keessa hamtuu cinqaa namatti dalaguu hin dandeenne. Aw fiiha salaamatu min al-ciqaabi wal-cadaab, halkan isii keessa naganni argamu, mu'minni ibaadaa Rabbiitin dhaabata. In salaata, xaa'aa dalaga, halkan san keessa yoo dalagate cadaaba Rabbiitirraa bayu, halkan yookaa isii keessa malaa'ikaan Rabbii salaama namatti qaraatu, halkan san barbaada. Saadisan, yaxlubu alleylata allatii fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, halkan murtiin Rabbii keennaa baajanni waggaa bayu, Halkan sani isii barbaaduuf namni Rabbitti amane masjida gala. Ay yufsalu min allawhi almahfuudhi ila alkatabati amru sana. Halkan xalayaan lawha almahfuudhi irraa malaa'ikaa Rabbiititti kennamu. Ebalu oli, ebalu gadi, ebalun shaarama, ebalun shuumama, ebalun argata, ebalun dhaba. Waan silaa argamu rizqii fi ajalallee malaa'ikatti kennama. Wamaa yakuunu fiihaa ilaa aakhirihaa, waan waggaa tana keessa argamuu deemu haga laylatal qadrii waggaa tanaa ta itti dhufnuutitti murtiin halkan keessa dabru san barbaaduufi. Saabi'an. يتحرى المؤمن بالاعتكاف الليلة التي يغفر الله لمن قامها إيمانا واحتسابا ما تقدم من ذنبه. Namni Rabbitti amane halkan isii keessa eeggate dhaabbatee araarama argatu. Torbaffaan, كما في حديث أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا، namni ji'a Ramadaanaa soome Rabbi dhugoomsee herrega Rabbi irra kaayatee badii isaa ka dabre Rabbi isaa araarama je'an. Namni halkan qadrii dhaabate ammallee Rabbiin dhugoomsee herrega Rabbi irra kaayatee badii isaa ka tare Rabbi isaa araarama halkan jedhan san barbaadufi namni Rabbitti amane i'tikaafa masjidatti gala. وليلة القدر عباد الله في العشر الأواخر من رمضان. ليلة القدر sadarkaan isii hagana gaye, ka waan hagana gaye keessa argatan, yeroon isiin keessa kajeelamtu, ka isiin keessa barbaadamtu, kurnan boodaati ji'a Ramadaanaatirraa. كما في حديث عائشة وابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Barbaadadhaa je'an halkan sadarkaa qabu ji'a Ramadaanaatirraa karaa dhumaa keessa laalaa ka nabiin keenna je'an. وفي أوتار العشر آكد، ufillee kurnan keessaayyuu witriti irraa kajeellamti je'an. 21, 23, 25, 27, 29 kana keessatti irra kajeelamtii jedhan kurnanuma keessaayyuu. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في رواية البخاري من حديث عائشة: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان وأرجاها السبع الأواخر. Irra hawwamaan, irra kajeelamaan laylatal qadri in argama jedhanii kajeelamu ammallee kurnan boodaa keessallee guyyaa gaafa 27ffaati. وفي حديث ابن عمر كما في رواية البخاري والمسلم أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. Namoonni wahii jedha sahaabaa nabiiti jarri argisiifaman hirriba keessatti. Laylatal Qadri torban boodaa keessa jechuu arganii. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، أني yaada in beeka je'aniin, manaamni keessan kun torban boodaa keessatti wal gale jechuu. فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. متفق عليه. ورجح بعض العلماء أنها تنتقل كل عام. Ulamaani Islaamaa wayta haasawan, Laylatal Qadriin kun halkan tokkocha qabateen taa'u, in sosocha'a jedhan. Wadada waggaatiin 27 jedhanii yaadamu. Gaaf garii 21, gaaf garii 23, gaaf garii 25, gaaf garii 27, gaaf garii 29. Rubbamaa witrii miti, shaf'ii keessattillee in kajeelamti jedhani haasawan. Hadiithuma argisiisa. قال النووي رحمه الله تعالى: وهذا هو الظاهر المختار لتعارض الأحاديث الصحيحة في ذلك. إمام النووي akkana je'an: Dubbiin tun akkanuma bakka tokko qabatteen deemtu, hadiisa sahiihaatu gamaa gamanaa wal qabe. Laylatal Qadri in sochootii. ولا طريق إلى الجمع بين الأحاديث إلا بانتقالها. Hadiifni eega sahiiha ta'e, wanni walii galchaniin Laylatal Qadri bakka takka qabatteen deemtu, in sosochooti, eeggatu mara keessaa soqatu. وإنما أخفى الله تعالى هذه الليلة. Rabbiin keenna maa dhoyse halkan tana? Osoo fedhe gaafa akkanaati achiin sochootu, sochootullee achi dhayxi jedhe silaa Rasuulatti himaa. ليجتهد العباد في طلبها، aa gabroonni isii barbaadutti jabaataniifi. ويجدوا في العبادة، ibaadaa keessatti haa jajjabaatanii. Osoo beekee namni halkanuma san takkattii keessaa fuudhe halkan kaan rafaa. كما أخفى ساعة الجمعة وغيرها. ولمسلم: التمسوها في العشر الأواخر. Kurnan boodaa keessa barbaadaa je'an. فإن ضعف أحدكم، tokkoon keessa yoo laafe، أو عجز، yoo dadhabe، فلا يغلبن على السبع البواقي، torban hafte irratti akkan injifatamne je'an. 23 maarree Laylatal Qadri Ramadaan irraan baatu, namni kurnan boodaa keessa barbaadate in argata. Umriin nabiyyii, umriin ummata nabiyyii kennaa gabaabaa taanaaniin, halkan tokko keessatti akka namni waajiba sunnaa yoo dalage waggaa 83 oliin isaanii herreegamu Rabbi godhe, namni jabaate ima argata. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم، ملك بر، رؤوف رحيم. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.